Tanaa kayfa yakuunu liqaa'unaa biramadaan, Ramadaan qunnamnee wajjiin jiraachuun keenya akkam tahuudhaa taa'a jechuurraayi haasoyna. Fayaa cibaadallaah, yaa gabroottan Rabbii, fattaqullaaha subhaanahu wa ta'aalaa haqqa taqwaa, dhugaadhaan Rabbii keeysan sodaadhaa. Watazawwaduu min daarikum haadhihi, ganda amma keeysa jirtan kanarraa sinqeeyfadhaa, limacaadikum, gandatti godaannaa teeysan tolfadhaa. Asumarraa mana aakhiraadhaa san duniyaa taa'aatii mana aakhiraa jaaradhaa, bareeffadhaa. Fa inna haadhihi dunyaa mazra'atun lilukhraa, duniyaan tun bootaarraa aakhiraa oomishatan, bootaan irraa aakhiraa oomishatan duniyaa tana. Ummata alislaam, ummata islaamaa, haa huwa shahru ramadaan, baatiin tun baatii Ramadaan. Qad adallanaa biraxmatih, rahmata isaatiin nuuf gaaddiseeysee jira. واعلموا أن هذا الشهر، باتين خاص للمسلمين، ربي مسلم توتا قفا في هدية إرقجتشو بيخا، دون جميع الأمم الكافرة. Ummanni biroo kadachii irratti uumaman hundi odoo hafanuu, odoo isaaniif hadiyyaan kennin, hadiyyaa kophutti isinii kennee quba qabaadha. وحري بنا أيها المسلمون، أمة إسلاما نوف دقا أن نعرف لهذا الضيف الكريم قدره. Eega hadiyyaa teenya qofa baatiin tun taate, keessummaa nu bulte tana ta Ramadaana ja'amtu tana sadarkaa sii beeynee, وننزله منزلته، sadarkaa isaan maltu qubsiisuun nurra dirqama. إذ هو أركان الإسلام الخمسة. Keessummaan irra dhufte tun keessummaa haarayaa miti, utubaalee amantii teenyaa keeysa jirti, utubaalee waan nuti itti amannerraa utubaa gurguddaadhaa tokko keeysa jira. الذي لا يقوم الإسلام إلا بها، utubaan sun kan islaaminaan amantiin islaamaa isaan maleen dhaabbanne san keeysa jira. Sadarkaa guddaadha qaba baatiin kun. لقول النبي عليه الصلاة والسلام، نبي محمد أكن بني الإسلام على خمس، إسلامنaan kun waa shan irraahi wali qabamee jaarame yookaan utubaa shan irra jaarame ja. وفي شهر رمضان هذه، باتي رمضان تكا أران تنا نخيس جروتنا خيست، بعث نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، نبي محمد إرقان سمير ربي برات رفته، برسالة الإسلام إلى الناس، إرقاتي يا أمة الناقيس يجود أن باتي تنا نعما خنركة نبي محمد. وفيه نزل القرآن الكريم، باتي تنا خيس قرآن بريدانيس بوفمي. باتين باتي نعمات، كما قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى. باتي رمضان باتي قرآن خيس بوفمي. قرآن قفامتي، كتاب نما رب الراسمي بوفمي هندي سي خيس بوفمي، من التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. توراتي في إنجيلي في زبوري في هندنو baatuma tana keessa buufame. Guyyaan buufaminsa isaanii haa wal dhabuu malee, guyyaan buufaminsa isaanii kun guyyaa 6, guyyaa 7 keessa buufamee, kun guyyaa 8, kun akkanatti haa wal dhabuu malee, hundi kitaaba samii bu'ee huu baatuma tana keessa buufame. Kun kabajaa baatiin tun, darajaa baatiin tun Rabbi biratti qabdu nama beeysisa. وذكرى بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، باتين تذكر الناس، نما يادتشيفت إرقمانس رسولات، نما يادتشيفت أكوان رسول ربي عليه الصلاة والسلام أر إرقمين نما قوتي. وهذا الشهر، أمة الإسلام، باتين الرانتنا إسن كيس سنتني جرتن تربين أكاديانات إسني إرقتن. أمانة عليكم إسن الرتي أمانة إسن برتي أمانة خيسماتي فمو قبدو خيسما ناموسني سيدا إسي إيقمو قبو أمانة دان خيسما بلچون قبدا فرض الله عليكم ربين إسن الرتي واجب قده كمعلم وطبيب لكم إسخنا دركما إسن الرخايا أكا برسيسا تقود أكا نما برسيسا تقو خيسما بلچوت دركما إسن الرقود وكطبيب لكم أكا نما دكتور هاكما دكتور يالا تقو خيسما بلچوت دركما إسن الرقود لچوتو نقبا ما نما يالو داس نقبا برسيسو دان نقبا خنا هدية وان كان هندف كيسا قبضو إسنيف كن دركما كان وان نما جنقو قفامد بقوله سبحانه وتعالى ربين أولان دركما سيقا إسن اتقلات خناني جتش خناني سنكن يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا ور رب الصيام يا ور إيمانا يا ور إيمانا التسين تكتما ربي بيخين بمحمد إرقاخين يا ور جتن كتب عليكم الصيام إسن كفرت دركما قدام صومنون أمتا ربي توكو محمد إرقا ربي تيجودي ديمت إسن مور أمن خنق كفرت دركما قدام صومني كما كتب على الذين من قبلكم والرئيسين درت أمن خك خيسنين رت كدر كم قدامهم لعلكم تتقون. أكرب صداتو برتني أبجت كورسي صدا ربي كيسنين كنون أبجت ربي نسن رت در كم قني. وفي هذه الآية آية خنا خيست يشير الله سبحانه وتعالى ربي نولان ونتنو أخيخين قرسيس أن الصوم يقي المسلم أن يكون حيوانا ضاريا. صوما نكون المنمان تيسا بنيسا نمنياتو بنيسا نمريبو سنتهون راي صوما نمتيسا صوما بنيسا نمنياتو نمنقل خنمهم دا صوما مخيسا مديس خاني قرفه خانيس الربا مديسه أكس قد أتهون را خنرا قل قل لا واجئ سنرا نمتيسا ونرا إن كورسي خنو ولمن مديسنا والإيقاد أجتشور راي خورسي أمتقوتو داخلنا. يعمل بشريعة الغابة نما المنما خك بنيسات نما قرف خموه ربنيسات جراقت سنتهور راي أمة مسلمة خسن الراي دورك مالتي جاء ليكون إنسانا مع إنسان إنما نما وجه مبهي قالوا تهي لا ولا تكن إنسانا مع حيوان ضاريا المنما خبنيسا وجه مبهي قالوا تهين بنيسا نما وجه مبهي قالوا تهيني نما نما وجه مبهي قالوا تهي نما تهي بنيسا في نمني أداد بنيسا يروهم دزق الرفا عمل خيم بيق وعملا قبو أتيز عمل سام بيق تناف أتم نما نما وجه بوبو خعمل والبيق وخدبة والفهم سنتهم لي بنيسا نما وجه بوبو انتهني جتشور رادور. ولهذا صوما نكك قلبي نما تلشته خناف. يقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه نبي محمد تنافوجا الصوم جنة صوما نكون قاتنا وهم درانا منوركا دلي دلقورانا منوركا إبداس أكن سن نمني إسا صوماني رقادان صوماني كا إبدان سن قدا دلي رانا منوركا نما قرفور راس نوركا نما أمتشور راس نوركا نما عربسور راس نوركا صومان خيا فياها تهو يوجدت مقالا ربي خيزقتي قداها أركتو يوجدت المنا ما الرأي بيقو رقبت وأن ما الرأي بيقو قبدا مطمخ بيقو رقبت إجت إفر قبابتو قبد مالي تنما إيدو تنقى قبابسو قبدا نمني قرين الرقدان نما إجسا أتشما قرت مالي داوتينسا قما قمنا خنان إسان قرت داوتين تي داوتين إجتيتين نمافي. Yoo namatti ilaaluu daran dura si arkuudha qabdii jechuudha. Soomanni kana barsiisa. فإذا كان أحدكم صائما، tokkoon keessan guyyaa keessatti hoggaa soomana lafaa fuudhe، فلا يرفث، warra isaatti hin ida'amin. Warruma isaa kan duratti halaaliif sun soomana biratti itti ida'amuun, soomanni keessummaa si wajjiin jira. Keessummaa biratti warra fi biran dhaqanii keessummaa hogguusan keessummaa xiqqeessite jechuudha. Tanaaf warra fi ittiin ida'amin. Tokkoon keessan soomana guyyaa hoggaa qabu، ولا يجهل، jecha shari'aan hin feene isin dubbatin. Soomanni kun heera Rabbiitiin keessummaa isin bira buluudha jira, dubbiin shari'aan hin feene hin dubbatin. وإن امرؤ قاتله، yoo ilmi namaa naman dhiisuu, namni kanuma lafaa ka'ee dubbii si barbaade، أو شاتمه، yookaan lafaa ka'ee yoo si arrabse, arrabaan si jalqabe، فليقل إني صائم، إني صائم، soomanaan qaba, keessummaa ulfaattuudhaan na bira bulee jira, an akkaan itti si dubbadhun qabu ji'i, biraa deem jechu, baqadhu jechu. Maaliif? Odoon luynummaadhaaf hin bakulummaadhaaf hin tahin, keessummaadhaa jecha, guddina keesso sadarkaa keessummaadhaa kabajuudhaaf namticha jalaa cal'isii biraa deemii. Ormi keenya akka jaayoggaa maymaa kanan tuuta baarreerra deemu baarreef dhabanii. Akkana jechuun silaa hantuunni xilaataan ijjeefamu qaba, ammoo yoo baarreerra dhawan baarreen sun ni cabxi. Tanaaf jecha lacceelloo baarreedhaatiif jecha hantuuta ni dhiisanii jechuudha. Atilleen nama roorroo dhoorkatullee yoo taate, lacceelloo soomanaatiif jecha namticha si arrabsu kayoo kaahuu gartee waan lolaa lola sitti eegale kanaa jecha dhiisuu qabdaa jechuudha. Akkana je'een nabiyyiin عليه الصلاة والسلام. Naamusnitti kunoo keessummaa soomanaa bulchan kana. انظروا أمة الإسلام، mee ummata islaamaa laala، كيف أرشد رسول الله صلى الله عليه وسلم، akkatti nabiin Rabbii nu qaceelchee nu barsiise laala، إلى كيفية إنزال ضيف الله سبحانه وتعالى، akkatti keessummaa Rabbii bulchinu sanirratti kan akkatti nu qaceelche laala. Tokkoon keessa yoggaa soomana afaanii qabu warra isaa biran dhaqin, jecha soomanni hin feene, jecha hamaamaa soomanni hin feene hin dubbatin. Suni yoo kana dubbatte keessummummaa soomanaa si duraa badaa, soomanni soomana gatii sii fuudhu siin ta'uu itti laffaate. Kunoo kabbulchii je'eet rasuulli dubbataa, kunoo meelaalaa jechu. ومراعاة آدابه وعلاجه لخلق الصائم، أملا نما صومنا جروني، والآن أملا نما صومنا جرو تلت صومني. فقال صلى الله عليه وسلم، نبي ربي كنجا: وليقل الصائم، نمتج صومنا أفانيك أبو هاجو، قولة المتأدب، جتنا منا مسقبو أفانسا سفو قبني هاجو. ثم إني صائم، أن صومنا قبجئ لولا نمتج قبسيسو برباد الآن براديمو. فإذا yogguu an soomanaan qaba jetteetti himattee lacceelloo soomanaa beeysifte nama san، فإذا الذي بينك وبينه عداوة، namtichi sii fi isa idduudhatti xilaatummaan jirtu، كأنه ولي حميم، akka nama jaalanno nama wal jaalatu kawalitti walii rifatuuti ta'a jechuu. Namtichi edaa'anumaa hama malee namtichi sun nagawma qaba, inni soomana isaa eeggatee deemaani, anumaa edaa soomana kiyya balleeysaa jira je'ee wuli nagee si godhaa, daran nagee harkattaa amatuma keetiifu. وإذا فقد قضيت على الفتنة، فتنة سلا لفا خاته biyya girgireessurturrattis saniis ajjeefte, qacaleen murte, kan namtichi silaa duraan kaasuudhaan ka'e, kan namtichi sirratti hin bobbahuu ka'e san duraa ajjeefte. فالصوم يعلم مضيفه مراقبة الله سبحانه وتعالى. صوما النماس واني إننا ما قولوا نمتج خيسما بلچه أكت ربي في الرائقني نما برسيس، ربي في الرائقنا ما انجا. وهو يحثه على أعمال الخير ويبعده عن الشر. صومني كن abbicha bira bule san khayrii dalagi jee khayrii rakkaasa, sharrii irraa fagaadhu ja'aan. فلا يخدع الصائم، namtichi soomana qabu naman khadda'u bitii gurgura keeysat, ولا يغش، namaas hin dagu, lacceelloo soomana isaaturraa dhoorka, ولا يظلم، afaanii fi dalagaaniin naman miidhu, ولا يهضم حق أحد، haqa nama tokkolleetuun balleeysu, ولا يسعى بين الناس بالفساد، nama walit diruudhaan nama idduun deemu. أما مجرد الإمساك أمة الإسلام عن الطعام والشراب، nyaataa fi dhugaatii qofa dhiisuun kan waan dubbanne kana hin dhiifne, nyaatumaa fi dhugaatii birraa dhiisuun, مع عدم مراقبة الله سبحانه وتعالى، rabbii olaane eeggannaa firraa dhiisuun waj kan sodaan rabbii si biratti hin jirre akkanumatti dhiiseetiin soomana jechuun, فليس هو الصيام الذي فرضه الله على المؤمنين. Soomana rabbii mu'mintootaan fuudhaa keeysummaa bulchaa je'e san hin bulchin. ولهذا يقول المصطفى عليه الصلاة والسلام، نبي محمد أكنجا، namtichi badii dalagaadha soomanaan soomane juu, soomanni sun kan rabbiin irra waajiba godhe san hin bulchine, gatii guddoon qabuufi ja'a. Nabiyyiin kanuma hoggaanuu himu kana ja'a: من لم يدع قول الزور، namni soomana keeysattis jecha cubbuudhaan dhiisin, kijibuu kan dhiisin, والعمل به، jecha cubbuu saniin carraaqqachuu kan dhiisin، فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Bilaashi nyaataa dhugaatii dhiisee if godda'ee soomanni isaa soomana waa takka lafee malee magaalaa rabbii keessa gatiin fuuneefi. Tanaafuu namtichi soomanaaf jecha hamtuurraa fagaachuudha qaba. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام أيضا، نبي محمد أماس نجا: رب صائم، namtichi soomanaaniin oole juu hedduudha، ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. Soomana isaarraa laalaa beelaatii fi laalaa dheebuudhaa malee karraan arkanne. Guyyaa waan biraa keeysatti haasawee soomana balleeysee akka soomanni magaalaa rabbiitti hin bitamne godhee ka soomana irraa sawaaban arkanne hedduudha jaa nabiyyiin. ورب قائم، namtichi taraawiihaaf dhaabbatu hedduudha، ليس له من قيامه إلا السهر، qaaxiraa malee, dadhabbii malee ka dhaabbata isaarraan arkanne. Haanaa arkaniidhaaf dhaabbatu, rabbii jechan dhaabbatu. Kun waan kana balleeysu irraa eeguu barbaachisaa. ويقول أيضا نبي محمد أكنج أماس: ليس الصيام من الأكل والشرب فقط. صومني kun nyaataa fi dhugaatii qofarraa if qabanii waan biroo dalaguudhaan hin ta'u. إنما الصيام من اللغو والرفث. Soomanni jecha baaxilaa yookaan dalagaa baaxilaa hamaamtuurraa iftisu, والرفث، warruma fi halaal kana bira dhaquurraa iftisuudha. Kanaani soomanni ta'a. فإن سابك أحد، yoo namni tokko duuba guyyaa soomanaa sii qabu si arrabse, أو جهل عليك، yookaan jecha hin taane, jecha rabbiin hin feene yoo siin jee، فقل إني صائم، إني صائم، an soomanaan qaba, an soomanaan qaba ji'eeti namticha san firraa bira kuti, fitinaa inni kaase san duraa dhaanfi. فيا أيها المسلمون، يا أمة إسلاما، هذه مدرسة الصوم. Isiin haasoynu kun barnoota soomanni namaaf kennu, barnoota soomanni namaa kennuudhaaf keessummaa nama bira bulu, madarasaa mana barnootaati. فادخلوها، mana barnootaa seenaa, mana barnoota soomanaa seenaa irraa baradhaa. وتعلموا فيها، keessa baradhaa. لأن فيها تربية على الصبر، صبريidha nama barsiisa، وتأديب لمن أفسد الأمن في وجهه أن يحافظه على أمنه. Namticha immoo nagaa kee balleeyse, lubbuu akka ati nagayaan hin deemne akkasi aarsu nama barbaade saniis naga ati jalaa didi, nagaa keetirratti fadhu, nagayaan jiraadhu jechuudha barsiisa. ولا يبادر معه إلى الفتنة، balaa kaasuudhat, fitinaa kaasuudhatti namtichatti sharrakin ja'aan. بصب الزيت على النار، banziila ibiddarra buusuudha. Yoo namtichichi jechaan si darban. Yoo atiis asiichi deebifte namuma banziila irratti ibidda irratti banziila buuse. وهذا سبيل الرشاد في هذه الحياة. خنا خران قجل أجروتنا خيزتي فاسلكوها خرا خنا سينا فالخير لكم. يوسين ترمو إسنو ما بقاري نما براتي فيمت. فكم من إنسان يقتل بعضهم بعضا المنا ما هدونا خقرين ثاني وقاسو من نسين والأجيز خوا الجب خوا المرو قلانا الدان والمرو هدونا. إذا لم يحسن ضيافة رمضان خيسما بلتو صومنا هقان تلتين هقا صومنا بجتنا من قبل هقو قرص صومنا هقان دقين نمني أتدي بئي صومنا الراهما الدان والمرو ملي الدان والفجاسو ملي.